Umar ibn al-Khaxxaab halkan tokko osoo deemuu sagalee qaallittii manguddoo tokkoo dhagahe, kan iyyitu, kan lallabdu. Maal jetti? Wahiya taquul: ashkuu Umara ila Allah, Umar ibn al-Khaxxaab Rabbittan isa himadhaa jetti. Zamana mootummaa isaa keessa, Umar khaliifaa yeroo qabu keessatti, qaallittiin kun ofii isiitiin miseensa Umariin jala bultu ta'uu isii waliin Umar ibn al-Khaxxaab Rabbittin himadhaa jette, Rabbitti iyyiti. Jennaan Umar ibn al-Khaxxaab ofumaa isaatii osoo deemuu dhagahe. فجاءها عمر ووقف أمامها ولم تعرفه المرأة. Umar ibn al-Khaxxaab deemaatti dhufee fuuldura isii dhaabate. Isiin Umariin takka argiteen beeytu silaa'u, hadhas wagganni dhufee fuuldura isii dhaabatu inni isiin Umariin ta'uu hin barre. Dhaabatee maal jedheen? قال لها عمر: من الذي تدعين عليه؟ Eenyu irratti du'aa'ii kadhataa jirta? Eenyuun lillichiti Rabbitti himataa jirtu? jedhee Umar isii gaafate. وكيف يعرف عمر عنك؟ Umar eessatti sirraa beeka waan itti mudatte? Amrii kee osoo dhagaye Umar akkana sitti hin godhu. Akkamitti Umariin dudduuba Rabbitti himattaa isaanitti hin gahin jedhee gaafate. وأنت في الصحراء بعيدة، ati dirree fagoo keessa jirta. Umar eessatti sirraa dhagahee beekaa waan ati mudatte, rakkoo ati mudattee jedheen. Jennaan asumaan فنظرت إليه فقالت، gara Umar akkasuma millattee ilaalte ni jetteen: أيلي أمرنا ويغفل عنا؟ Sila inni nurratti amrii keenya moohee mootummaa nurratti fudhate nurraa dagataa jetteen. فعاد عمر إلى المدينة. Jennaan Umar wagguma isin akkas jettee jettu dubbiin ergaa badee gara Madiinaatti achi deebi'e. Saharaa kanarraa gara Madiinaatti deebi'ee namicha isa inni qaxaratee khaadima baytal maalii bira dhaqe. ثم أخذ الدقيق فقال لخازنه، daakuu qabatee, daakuu fuudhee khaazina daakuu sana irratti kaa'ame, daakuu jechuun egaa waan nyaatan kan nyaanni irraa hojjetamu san, nama isa irratti kaa'ame sanaan ni jedhe: narratti baadhu, narratti fe'ii jedheen. Daakuu kana narra kaa'i, nan baadhaa jedheen. فخاف وخجل، asumaan sodaate gabrichinni, gabricha miti, khaazinichinnichi minaan irratti moofame sun sodaatee nahe. Yaa Umar jedheen, ati mootiidha, akkamitti ati baattaami? Anatu baataa, narra kaa'ii jedheen. فقال: أو عليك يحمل؟ Sirratti baatamaa يا أمير المؤمنين؟ Sirratti ba'aan baatamaa, ati sitti daakuu baataa jedheen. قال: احمل علي الدقيق ثكلتك أمك، narratti fe'i, narratti baadhu. ثكلتك أمك، haati keessi haa dhabdu. Haadha Arabaarraa akkasuma jedhanii, haati keessi haa dhabdu, narra kaa'i jedheen Umar رضي الله عنه. أتحمل عني أوزاري يوم القيامة؟ Guyyaa qiyaamaa dilii narratti ta'uu deemu, dilii an balleesse narraa ni baattaa? Yoo hadha narraa daakuu kana baatte narra kaa'ii jedheen. Jennaan asumaan khaazinni sun dhiisee maal godhee, waan godhu dhabee فحمل عليه, irratti fe'e. Jennaan فحمل عمر الدقيق, Umar daakuu sana baatee, dugdatti baatee fe'e. Karaa saharaa deemaa jira, karaa qaallitti ammaatti deemaa jira. وسار من المدينة إلى الصحراء إلى تلك المرأة ثم جلس عندها. Dhiisee Madiina irraa kara saaraa sana deeme, dhaqee bira taa'ee ثم جلس عندها ثم بدأ يطبخ، siidhaaf bukkeessuu jammare. Nyaata sana siidhaaf hojjechuu, bilcheessuu jammare. Nyaata sanallee erga tanaatii bilcheesse, wagguma jedhee hunduma isaatu qopheessee fi kennee jedhu فنظرت إلى عمر، qaallittiin gara isaa laalte, gara Umar kana laalte. فنظرت إلى عمر وهي لم تعرف أنه عمر، isiin Umariin ta'uu hin barree. فقالت, ni jette: والله إنك لأحق بالخلافة، Umar ibn al-Khattaab jedhanu hammaa kan mootummaan isa mootummaa fudhatee baatu kanarraa situyyuu mootummaa fudhachuudhaaf haqiiqa jetteen. Isiin Umariin akka ta'e hin barre sakan. Situ haqiiqaa, situ haqa qabaa jetteen. Jennaan asumaan Umar maal jedheen? قال: يا أمة الله، إذا جاء الصباح فاذهبي، gaafa lafti siif bari'ee jedhe, si dubbiin halkanii ala lafti siif bari'e deemi, kara masaraa mootii deemi. فاذهبي إلى أمير المؤمنين أني سأخبره عنك، an sirraa ittan himaa, waa'ee keetiin si hima, kara amiira mu'minaa deemi, Umariin, Umar ibn al-Khattaab bira deemii jedhe. Isiin hin barre akka Umariin jedhe. فجاءت تلك المرأة إلى عمر. Borontummaa wagga lafti ifee jedhu Umariin bira dhufte qaallittiin sun. وإذا بها ترى أنه وإذا بها ترى أنه الرجل الذي جاء إليها بالأمس. Wagguma kana ni argite, Umar ibn Khattaab innichi amiira ta'ee jiru sun gurbacha isichuma kaleessatti dhufee isiidhaaf daakuu kana fidee fi isiillee gaafatee isiidhaaf hojjete ta'uu argite. فيقول جلساؤه له: يا أمير المؤمنين. Wagguma dhuftee jettu, namichuma isuma kaleessa isiidhaaf daakuu fidee, isiidhaaf geessee, tolchee fi hojjetee ilmaan isiitii fi isiidhaallee kenne sana ta'uu wagguma argitu, yeroo ituma isiin laaltu warri isaa waliin taa'an maal jedhanii? "Yaa أمير المؤمنين" jedhan namuma sanaan. Jennaan qaallittiin فخافت المرأة فرجعت. Qaallittiin sun sodaattee dudduuba deebiti. Kaleessa isuma biratti isa himadhe, isuma biratti isa arrabse, mata maal jedhanii dhugaa wagga jettu duddubbaan deebite, baqatte. فرجعت. قال عمر: تعالي. Kottu yaa qaallittii, hin baqatinii, waa tokko hin baqatinii, hadha guyyaa hadha diliin sirra hin jiru. يا أمة الله لا عليك, sirra hin jiru, kottu, hin baqatin, kottu, ati natu balleesse malee sii miti jedhee waame Umar. فتقدمت المرأة. Jennaan qaallittiin sun itti dhuftee, Umar itti dhuftee رضي الله عنه ورضي عنها. Umar itti dhuftee فنظر إليها عمر. Umar gamas ilaale. فقال, ni jedhe: ما جئت بك إلا أنني أريد أن أشتري منك مظلمة. Wannin si waameef waa biraa miti, isan si miidhe sanan sirraa bitadhaafani, miidhaan sirratti raawwadhe sanan sirraa bitadhaafani si waame malee waa biraatiifi miti jedheen Umar. بكم تبيعيني? Meeqaan natti gurgurtaa? Diliyaan sirratti raawwadhe san meeqaan sirraa kaffaladha? Osoo akiraatti rabbi narraan kaffalin hadhaas sirraa bitachuu wayya, meeqaa jedhee gaafate. قالت: بم يا عمر? Maal gurguruu, maalitti maal gurguruu jedhaata yaa Umar jette. قال: ب40 درهما. Dirhama 40. Yeroo sanatti kaa dirhamni 40 waan guddaadha. Dirhama 40 sii kennuu jedhe. Dirhama 40 natti gurgurii, miidhaan sirratti raawwadhe jedhe. Yaa Umar, sirraa qeebale, sitti gurguradhe jetteen, sii dhiisee irra sii kutee fudhadhee diinaara hamma kana jetteen. Akkasitti Umar ibn al-Khattaab رضي الله عنه amiira ta'uusaa waliin, خلفاء الراشدين irraa ta'uusaa waliin, ummata keessa deemee ummata to'ata. Akkamitti jira ummanni kan koo, ummanni bulchaaru kun nan miidhaaramu, akkamitti jiraataara jechuu keessa deemee ilaala. Dubbiin kun addunyaa keenya yeroo hammaatiif qoricha gaariidhaati. Bareechitee barbaachifti. Namni aangoo wahii qabatee jiru akkamitti jira laata? Namni Rabbiin amrii ummataa isa harka kaa'e gana amrii ummataarraa gaafatamuuf deema. Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم namni waa moohee hundi isaatu waan irratti moohe irraa ni gaafatama jedhan. Kana hundarraa gaafatamuuf deema. Dubbiin kun fakkeenya haa taatu. Namni ummata irratti moohe kana keessa deemee, keessa naanna'ee, halkanii fi guyyaa osoo hin jenne irra deemee daawwachuu qaba. Maal miidhamaa jira? Uummanni koo qarsa namaa rakkataa jira jechuu guutuu isaa ilaaluu qaba. Rabbiin haa milkeessu. Zulmi namarratti raawwatu jiraata Rabbiin haa milkeessu. Nama zallamu Rabbiin hin taasisin. Zallamamaas Rabbiin hin taasisin. Kanaaf kanarraa hikmaa, kanarraa qissaa dhageenye kolfuu yookaan qissaa dhageenye dinquu qofaa miti. Qissaan cibraan waan xiinxalanu, waan irraa fudhatan guddaa keessaa qabdi. Waan irraa fudhatamu kanallee Rabbiin nu haa fudhachiisu. Daawwattoota keenya, asumaan asumarratti isinii xumura. Waan biraatiin walitti hamma deebinutti Rabbi isin haa jaallatu, isinin jaalladha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.